Har'ammoo viidiyoo ajaa'ibaa ta'e walitti deebineetii jirra. Viidiyoon har'a isinii qabadheetii dhufe keessaa viidiyoo hedduu nama bohaarsuu fi hedduu wanta itti gammadee fi idaa jireenyi dhala namaa kana qabaayee wanta jiru wanta itti gammadeefi jechuudha. Kanaaf immoo viidiyoon koo har'aa maal yoo jettan akkuma beektan caaltuu miskiina laal kan dubbattee nama hin quuqne kan dubbattee waa tokko hin jenne waa hundumarrattuu kan calli jettu hedduu kan namatti toltuu fi har'a erga deessee guyyaa 40 guuttee jirti. Biyya keenyatti ulmaadha yaa. Biyya namaatti seedaa ulmaanni bahamaa ulmaa bahanii qaayya kan jedhan kana onlaayinii kanarraan arge malee wanta qaayya jedhan kana naannoo keenyatti irree argeetii hin beeku. Dhagayees hin beeku argeetis hin beeku naannoo shawaatti. Kanaafuu argeetu hin beeku asumarratti hin argee shamarreen tokko shamarran ta'anis yeroo heerumuudhaaf kaadhimmatanii qaayya kana godhatteeti kan ishiin heerumtu jedhanii yeroo dubbatan argeetiin jira jechuudha. Onlaayiniidhuma kanarraa malee naannoo keenyatti argeetii hin beeku jechuudha. Nagaarra isin gaafachuutiin daganne nagaaf jaalalli waaqayyoo haala bakka jirtanitti isiniif haala. Obboleeyyan koo amantaa biroo taataa yoo yaashamaa harka fuunee jira jirtu nagaa keessanii nageenyi koo bakkuma jirtanitti isiniif haa ta'u jecha har'a akkuma argitan caaltuu fa'a jetteetti dhufteetii jirti. Maaliif akkana bareeddee shamarran kun immoo caaltuu maaliif marsanii argaman yoo jedhan hiriyaa qabaachuun hedduutu akka nama gammachiisa jechuudha. Maaliif taanan yeroo gaddaas yeroo gammachuus kan waliin ta'an hiriyaadha. Keessattuu biyya hambaa kana keessatti namni nama hin qaqqabu. Ofumaa walii keenyaaf yoo wal qaqqabne malee namni nu qaqqabu hin jiru jechuudha. Kanaaf asirratti akkanumatti argitanii masaanuun lama wal bukkee teessee achirraan immoo Kamiilaa fi mucayyoo sanaati. Dhugaa dubbachuu fi jaalalli namaa hedduutu akka namatti gammachiisa jechuudha. Bakka kanatti caaltuu gammachiisuudhaaf jedhanii muka qaayyaarra fidanii ifi gammachiisuudhaaf waa hedduu godhatanii dhufan jechuudha. Har'a caaltuun erga deessee amma ulmaa bahuudhaaf bakka barbaadderree deemuu ni dandeessi. Namoonni tokko amma naannoo keenyatti dubartiin yoo deessee ji'a 2 gadi manaa gadi hin baatu jechuudha. Ji'a 2 gadi manaa hin baatu manumatti teessee kunuunsatti. Egaa biyya namaatti akka biyya keenyaa sana hin jiru ta'eeti immoo bakka fagoo hin deemini malee mana ishee keessa deemtee inuma hojjetatti jechuudha. Ko'ummaanii nama hin ciibsitu yeroo hammaa kana. Keessattuu biyya keenya keessarra yoo taate malee biyya namaa kana keessatti kee'ummaan nama hin ciibsitu. Tokkoffaa namni sitti dhufu hin jiru. Haati kee obboleewwan kee firoottan kee si bira hin jiran waan ta'eef biyya keenyatti amma hollaan namatti seenaa hollaan dhufanii nama gargaaru haati jirti obboleewwan jirti firoottan jiru beektanii hanga kana hojii caanan hin jiru biyya keessatti yoo deessirree daftee kaatee mana keessa hin hojjetattu jechuudha. Dirqama biyya namaa kana keessatti immoo hundumtuu harkaa karaa afaanii kaatee jiraatadha waan ta'eef hundumtuu hojjetee jiraachuudhaaf wanta tattaafatuufu nama kana kunuunsuu hin danda'u jechuudha. Hanga torbee tokko torbee lama hanga xiqqoo ishee duddi ishee jabaatutti yoo taate malee namni waa tokko isheedhaaf godhu hin jiru. Wayyaa miicuun jira nyaata daa'imaa waa baay'eetu jira jechuudha. Kana hunda immoo kan godhatu eenyudha biyya hambaa keessatti haadhuma ishii deessee ciiste kana malee baay'ee ulfaatadha jechuudha. Jireenya yoo nama hin qabaanne hundumtuu immoo nama qabaatee yeroo kanatti namni taa'ee namni sa'aatii fuulii qabaatee wal gargaaru hin jiru jechuudha. Eessuma ta'a isin biyya hambaachi jirtu miti biyyuma keessa iyyuu gaaf kana yeroo ammaa kana yeroo teenye ilaallu namni taa'ee si gargaaru hin jiru jechuudha. Yoo nama gargaartuu qabaattee birriidha kaffaltee hanga tokko hanga xiqqoo ishee jabaatutti yoo akkas ta'e malee biyya keessattuu innuyyuu dhabameetii jira waan ta'eefu. Kanaaf egaa caaltuun akkasiin bareeddee as bahuu isheetiin dhugaa hedduu takkatti gammadeetiin jira. Maaliif taanaan hiriyoota qabaachuun kinoo kanaaf tola jechuudha. Maaliif hiriyoonni tokko gaafuma gammachuu kee qofa si wajjin hin gammadanii gaafa ati dadhabbii tokko xiqqoo ishee yookiin mataa si boyyaafatee yookiin deessee ciiste yoo namarraa fagaatan kun immoo beekumsa hin jedhamu jechuudha. Asirratti maala nu baddee dhugaa dubbachuudhaaf saayidaadha moo eenyudha ishee mucayyoon kun maqaa ishee hin beeku. Dhugaa dubbachuuf afaan Oromoo hin beektu. Afaan Oromoo dubbachuu hin dandeessu garuu ni dhageessi ta'ee hin beeku. Kamiiladha kan kinoo as taa'ee afaan Oromootiin as doroggomu jechuudha. Mucaan immoo zimmattee ishee ilaalti. Mucattiin tun illee baay'ee bareeddudha jechuudha. Asirratti ilaalaa jaalalli ijoolleen qaban
jaalalli shamarran waliif qaban guddaa takka na boonsee jira jechuudha. Nama gammachiisuun ijoollee, nama gammachiisuun waan xiqqoo goote fi otoo hin taane ilaal yaadanirree sirra si biran jira si cinaatiin jira waan rakkatte kamuu keessatti sin gargaara jedhanii gaafa aamilee waliif ta'an omaan godhiiniif hedduu keessi namaa itti gammada jechuudha. Maaliif taanaan keessi keessan boqonnaa itti argata. Bakka keessi keessan gammachuu guddaa argata jechuudha. Maaliifuu asitti nama tokko ol kaannis omaan arginu. Ol kaannus omtuun jiru gadi kaannus omtuun jiru. Walii keenyaaf iyyaanne taanaan walii keenyaaf akkanatti waliin gammachiisne taanaan jireenya hin taatu jechuudha. Kanaaf immoo asirratti dhugaa dubbachuudhaaf hedduu tokkoon gammade viidiyoo isaanii ilaalee jechuudha. Kanaafuu caaltuun irree guyyaa hunda keessaniin gahee fayyoon illee daa'ima godhattee kamiilan irree heerumtee mucayyoon ishiin kun illee heerumtee ishiin irree nama akkasiin kunuunsee isin gammachiisu akkuma ishii gammachiistan kana ishiin illee abdiin qaba jechuudha. Maaliif taanaan waanuma xiqqootu nama gammachiisa jireenya lafa kanarra jechuudha. Gaafa keessattuu haati ofii nama bira hin jiraanne deeyisa jalqabaa haati ofii nama bira hin jiraanne hiriyoonni ofii gaafa akkasiin nama kunuunsitu dhugaa hedduu tokko kana caala wanti nama gammachiisu hin jiru jechuudha. Jireenya yoo taate hin guuttu. Harka akkaruma afaanitti arra jiraanna beenna malee buru waan taanu hin beennu dachee kanarra hanga jiraachuutti ta'u amantaadhaan utoo waliin qoodin sanyummaadhaan gosummaadhaan utoo waliin qoodin akkasitti yoo wal jaallatanii wajjiniin jiraatan kan kana caala nama gammachiisu oomtuu hin jiru jechuudha. Maaliif taanaan biyya hambaa kana mee gaafa dhufnu wal malee ati maalidha jechuu dhiisnee karaa gaarummaadhaan wanta gaarummaa dalaguu. Jireenya qabnu kana keessatti wanta gaarii hojjechuudha malee wanta badaa hojjennee wanta waaqayyoon hin jaallanne hojjennee hanga jiraannu hin beeknu waan ta'eef gaarii hojjennee yoo lafa kanarraa darbine kanatu barbaachisaadha jechuudha. Akkuma hiriyoota kanarree fakkeenya fudhattanii warreen kaanillee qomoodhaan wal qooduu dhiistanii amantaadhaan wal qooduu dhiistanii akkasitti yoo wal gammachiistan waaqayyoon immoo kana caala sin gammachiisa jechuudha. Yeroo hundumaayyuu keessa keessan gammachuu godha namaaf namni kamiin sin ajjeesudha yaadhuuf waa barbaade sin haa godhu. Isin immoo harka nama sanaan deebisaa inni waan natti ajjeesuudhaaf dhufe anillee ajjeesuufan itti deema. Dhagaa itti darbadha inni yoo dhagaa sitti darbate anirreen dhagaan itti darbadha jettee yoo deemte kun immoo wallaalummaa guddaadha. Kan dhagaa sitti darbate mataa kee jala qabattee akkasiin darbita jechuudha. Gatii kee immoo waaqayyo irraa ni argatta jechuudha. Kanaafuu dhugaa caaltu baay'ee tokko sii gammadee akkasuma hiriyoonni isheellee akkuma caaltu gammachiistan kana immoo isinillee guyyaa eeggattanii caaltuun akkasiin gammachiistu abdiin qaba. Egaa viidiyoon koo har'a gammachuudhuma viidiyoo isaanii ilaalin ibsachuutii dhufe. Kanaaf immoo warreen maamila maskii fiqirii taatan laayik sheer gochuu hin dagatina. Warreen immoo maamila maskii fiqirii hin taane koottaa maamila keenyatti dabalamaaf viidiyoo yeroodhaan darbu immoo yoo komii qabaattan bifa koomentiitiin nu barreessaa ani immoo isiniif deebisuuf qophiidha. Mana koo kana keessatti namtoonni jaalattan qofti argama. Warroonni immoo jibba koo qabdan sagaleen kun yoo isinitti dhaga'ame yoo isin gammachiiste ta'e scroll godhaatii darbaa malee jechoota badaa nama mana kamii jalattuu hin barreessinaa jechuudha. Wanta badaa barreessuun ala keessattuu shamarran keenya wanta barreessu yeroo hundumaa wanta badaa kan barreessu. Kanaafuu viidiyoon koo kanuma irratti dhumata kanaaf guddaa galatoomaa ulfaadha.